Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ustaaz Khalid, Naam naam. idaa namni fuudhe kana bareeda. Allahu akbar. Erga seera sirra diimaa amma narra diimatanii hin galchinu. Asumaan inshallah. Mee warri faayidaan si fuuchuun faayidaa isaa maali? Warri fuuchuun faayidaa hedduu qaba. Akkuma nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam jedhanutti, warri ija namaa gadi qabuudhaaf, haraamirraa nama tiisuudhaaf, cinaa yookaan immoo walakkaa imaana namaa namaa guutuudhaaf waa danuu dhagaa. Wanni waa'ee fuudhaa keessa jiru waan akkana dubbatamee dhumuu miti. Rabbiin nu haa hoosisu inshallah. Maaliif jennaani, dubartiin haati manaa uffata ofiiti, waa hunda ofiiti. Akkuma Rabbiin nu dubbate, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, dubartiin haati manaa keessanii uffata keessanii, isinillee uffata isaaniiti jedhee dubbatee fi egaa uffatarra wanni namatti aanu hin jiru. Dubartiin akkaan namatti aanti. Kana caalaa waa hedduudha gaa wanni dubartiidhaarraa fayyadamuu yookaan faayidaan dubartiin namaaf qabdu, ilma namaatiif qabdu, bu'aa guddaa qabdi jedheetii yaada. Akkana jechuun namni akkamni uffata bareeffatee, uffata gubbaan uffatee deemillee, haga bultii ijaarratutti qullaa jiraa jechuudha. Allahu akbar. Akkana.